amma yeroon kan keessummaati yeroo keessummaatiin guyyaa har'aatiifis keessummaa baay'ee adda ta'e hedduu keessan kan dinqisiifattan hojii muuziqaa isaanii hanga amma kan dhaggeeffatanii fi kan ajaa'ibsiifattan keessummaa addaa godhee isiniif qopheessee jira hojiiwwan aadaa akkasumas ammayyaa irratti xiyyeeffachuudhaan kutaalee hawaasaa kennaa adda addaa biratti imaluudhaan kan godinaalee oromiyaa adda addaa ibsan jaalala kan ibsan tokkummaa kan ibsan waliin jireenya kan leellisan hojjechuudhaan albama sadi'iin sirboota isaa isin biraan gahee jira waltajjiiwwan oromiyaa keessatti qophaa'an bara barkumee keessa guutuu oromiyaarra ittiin naanna'as ture jidduutti immoo eessa dhaqeen gaafii namoota hedduu ture weellisaan kenna eenyu xiqqoomee weelluu isaa keessaa hojiiwwan isaa keessaa. Kan kee ajaa'ibuma bareenni kee adduma yaa bareeda uumaa. Sagaleen kiyya kun hin ta'u isaaf dhiifama gaafachaa weellisaa Addisuu Furgaasaa istiidiyoo keenyatti argamee jira. Isa waliin turtii taasisnaa faana ta'a. Waamicha keenya kabajjee daawwattoota keenya kabajjee istiidiyoo muummicha magaalaa Adaamaatti argamutti reefu gara biyyaa dhufte akka gara biyyaa dhufteen immoo gara OBN dhufte daawwattoota keenyaan wal arguudhaaf eeyyamama waan nu taateef hedduu si galateeffadha. Tole isinis na kabajdanii sagantaa keessanirraa kan uummata kiyya wajjin akka wal arguu sila na gootaniif. Maqaa kiyyaan maqaa uummata kiyyaan hedduu galatooma ulfaadha. Hedduu kabajame. Kan kee ajaa'ibummaa irraa hin jalqabanne sagalee kiyyaanii haaluudhaaf hojiiwwan kee hedduun isaanii sammuu namootaa keessa jiru kan dhalootaatti darbanii isaan kun immoo jalqabarra hojiiwwan muuziqaa hojjetaman hanga ammaa garuu bal'inaan kan dhaggeeffataman istiidiyoo keessatti waraabaman. Yeroo sana kiliippiin hin jiru garuu. Albama kana dura sirba kolleekshinii sirboota weellistoota jaalatamanu adda addaa kan Libiraa, kan Qamar, kan eenyu hedduu isaanii walitti sassaabneet kolleekshina goonee bara 93 akka biyya kanaatti baaseen ture. Kan jalqabaa isa ture mata dureensaa Ayyaasee jedha. Isaan jalqabee inni kun immoo waggaa 4 booda kan kee ajaa'ibumaa jenneet. Albama lammaffaa baasnaa maqaa ajaa'ibumaa kan jenne Oromoon bilillee jedhaan Araboon immoo mahbubaa jedhuun bara 1930 irraa itti fakkaata 35 irraa Ilbaabor Aggaaroo Gummaarraa gara Gondaritti fudhatame Gondarirraa Ijibti irratti bara ilmi namaa akka gabraa gurguramu jechaadha. Mootiin Jarman ilmi Armaan Puklar kan jedhamu achirra dhufeet gabroota bituuf jechaadha. Ishii ilaalee jaalala ishiitiin booji'ame. Inni immoo Mahbubaa jedhanii baasanii maqaa baasanii jechaadha. Inni fudhatee gara Ijibti fudhate. Kanaaf seenaa ishiitu kan kee ajaa'ibuma jedhamee sirbame. Bara meeqatti hojjetame jechuudha hojiin kun? Bara 1967 akkanatti fakkaata. Albamiin kun ajaa'ibuma kan jedhu. Inni sadaffaa immoo bara 2000 irratti baadiyyaa biyya koo kan jedhu hojjetameera. Baay'ee ajaa'iba. Afuraffaas jira. Afuraffaan garuu asitti raafanee Ameerikaaf Kaanaadaa Awurooppaa keessa yeroo achi deeme sana biyya keessa kan jiru natti hin fakkaatu wal jabeeffannaa kan jedhu afuraffaa jira. Meerra deebinee deebiin hojjenna jenneet abdii qabna. Tole bareeda. Kan keen ajaa'ibumaan hojiiwwan jalqaba weellistoota kanneen biroo waliin taatanii kolleekshiniidhaan hojjettanii asitti daran kan ittiin uummatatti si beeksise hojii kana?
يا أجمعات تجا سيسا جل أبا كاسي أجمعات قال ترب يعني قرا أمتات نمن يا تاج على جالة بريدة ثار وفي وندم تولت نفي ديرن جا كان جل كوا قرو كان جل كوا كوليكشن أساتي لما فاموا جاي ما سدفا بريا بيكو ونين كاتي فالان جي تافا كليب بهاراتين أدة تير وفي إن موج على أمتا إنسان سنج على كليب بيران برني تأسلك فيه ومنش على جالة تيرا كان كيا جاي بما سجلك تنو رجعنا تلان طول ركون كاو كان كاجي ما لونج تايم ولله في دلو أول اسم أنتو جته كثاتي كان كي أجا إبوما كان كي أجا إبوما برني كي أدوما يا بريدة ما كان كي أجا إبوما كان كي أجا إبوما برني كي أدوما يا بريدة ما عجائب هيدو ترى أما يروس على الاستديو ترى ببي أما هل تنكليب يعني نفريا تجرا مو أكن ما تسير مسات إنه لنا ترى أما تربوتها خارا سينجلو تكوب إستجرا ساتين ديما تيم بودا غرو تربوتها كران درا كان سيربي إيرادي بين أكال بمات لكوب إستكنجر يا دنكبا فلي ساندرا تجرو أديسون غرا موسيقى توكين مو غير اندستري موسيقى تاع كدفوف سبب ما تلتاي في كومسي ما تلتاي اني غير موسيقى تاع كان في انه من جل قبو ما جل ما كاسين من الق سير بما جد امين يركمي جل ما دكاته كفلي تو كفاره خاري اني موسيقى عملي واني يادو تو كون قبو اجمات نان ان وجن التي يچون اندندا موسيقى يرو جل قبو ولتجرت تيمبات يادتا ايه رجل قبا والتجيره كان يادد اغدا بيرا سيربا داغم نيادد سان فاتن سيربوتا مالي لي اديرو فا سات فا يا طول عمري دايما ما سنيت انو فا دغي فتا توري ويلستون ان غفتو تترانيرا وجي انو فا ان غرا اندستري كاناتي كانوفت ويلستو تيدون ان غي فدا قال غرو يرو هيدوان كان غي فدو دكتور كبجمو علي بن راف طلعون غسسن دغي فدا رويد دينيا سر ديبستي هوجي دكتور كبجا طلعون غسس عشم يا ماتبي كليبي غوتران هوجتن برار غيتي ايه كليبي غوتران اي سو جت دي سيرا اني سيغاري اغل غرو متات لفي ديرا قال باي غاري توري كومنتي باين قرا كانان كومنتي ردفاني بيجي كيان كن غلطي فتني كن ججبي سني ومن كي وندو هيد دو غلطو مال فاطا واي غاري اي ان ادا اديسون مغالا في فيني كي ست دلاتي غودت مغالا في فيني كي ست دلاتني غودتني افان روموتي سربون سرني روسا نتوري ولي اكم توري
jalqabani arakiyaf abakiya bayani sangalate fadda amman le jiranu isantu rumma kenya kacimsinu afanki yendubadde rummiya kiya jala en afanki yana kasiru kanna godani nuyeni miti nagralle oromo ta e afan kanin barsisna bankiya enyu masabe ku qaba afan barsisu qabu jede dallana kanaf finfinne giddu mexico kesa nanno mistanya chitin alade gutade echumatin afan rom fefare garu challenge heddu jira kana kan hejje edu bachul fa amma galatarbi oro feddu dagefata yero kenya garu baye rakisasre sanon de darbi negaru har aragar kenya engadara kaleoya kale ragalatarbi har oya bormo cala gari taje eni ada kanaf animo waundu mara afanki enyumaki oromaki yacala nit kan namantu no kenya sakatu kanu barbanu kalaf undum tu kanu fisa akarwade sirwus akarwade bochode nitumo kan kenya akarbanne umata kenya wangari gone klipidan calu matni kenya akati gamadu wangari gone it sirwote kenya kudisuf yadu kabna kana challenge heddu ture taru undaru bachu barbaachi saamtu tarbi ragala tarbi ayye bared daimu ma kaytin jalqabde magala finfinne kaysat jalqabde magala finfinne wala kada kanjiratu jirin kays achu mata emmo badiya biyako anama sagale kana tufunna tufata sinata ya sagale kaytin radage nuti sambode mo ratasofna ba wato kusirba to kusirbu fi jalqaba bakasana dirqama de wan sanata on qabdu amma badiya biyako kanjir wala lof yedallo awol smart wajjati obole samktar smal isa tujjati wan kanarra yero sana wan takasi injiru enyumtu magalat duuf bu orisa badiyada kara wan kanarra to sirbamne yenne woli ganne nis gari go e wala lo sas yedallo sat wajjati fide anis mo badiya ke sagudi adenno unqawyechu ndendaw malifi yero jolle tane ganna manni barno tero cufamu yechada wadiya ndemna waliso yechada waliso wadiya ke sademnet achi yadenno gudan qaba kun mo sirbi kunna dufu mo anaw garite eddu gambade jala deno jadde na sagale dambar kanjer warbade badiya biyako kanta dalo tako badiya biyako kanta dalo tako sirafa gadolle rajirutini sintagaduani kana femmo andawto ta kenya na fera akabiti hojjatame halli hojisa atijrata magala fifneti badiya oromiano farsite ya sirba kana walolo fedello awolu smat tojjati obbele samktar usman aga sirba tokko dirqa na hojjatu wan ummata ke sejru wanta e wander bu wanta ajru ibsita tirqama wanti tikakkayo qofata unqabu kana waye badiya ni magala ke set alade gudaddus waye badiya mo enyumtu bu urisa jalqabni sa badiya da kana wan kanarra yero sana awolojin asofnet kana kariye e awol mo walolo sedollo sa bareche fide mataf esine kala tarbi baredanu ta era tari haliti clip dan ubra gojra kana wode clip dan jira garu irade bi enamne heddu naga facha jira irade bi ne jenne yacha jira amma sirbot sirba kampira hara singili koppe san jira isa boda sirbota kiye sanduri irade bi eno jadda kan jedu ya dan qaba amma moti jirenna ni biya america jiratta de nagara etiopia ufte erga america ra gara biya debite badiya oromia dawetterta lalte jirta biyaba kenya tisamala alun dirqama kenna agammat studio ntre derbe tuman baye garu dirqama garabiya de me badiya ke sademin lallalu qaba he dunya der atal inni albuma ke sadafada e albuma ke badiya biya ko sadafade ni hoji wal albuma kana yero hojjetani sin akamititi kopofto tori albuma tokko kopesu daf yero angami suliti fudata tori miti albumami singili tokko jechuf yero heddu ti dabarsina qoba kiyye qofa miti
jolle hedduti tirmata sirba tokko wallo fi dollun saaddad fi booda naafke nama waraabame shaakaleen sample tokko faat ojjetama sample tokko faat again sample lamma faan ojjetta oyaye chaada sample lamma faa booda wali tirmanne ageenge maal kun sirraw qabda jinne maal isa sadaffa waraabneet sadaffa dafitne booda gar studio tteemna البوم غوتو غا سيربا 10 او كين 12 سيربو تا سنوند اكاسيت ورامني او تقاتي مو سيربو تا 10 فا غورا تشكي سامون فيلم تيني البوم تو كو تقاتي وغالا مسدي فيتا اما غرو اما البوم وجتو مو قالا تنو يرو كيتي باللي سو قبدا اما سينجل مو جتا على مولان لي غار البوم تري مو كونولو اكاسما فولدراتو جينيتين افتنو جا سيربوتي دو كوبي سيراغا قالا غرو سيربوتي ساندورين يرديب او جاد تشانجرا اما كان كي جاي مرتي ولالو استوديو كي ساتي كورا ما ترتني سنا بوديمو غاف كليب دانفتن دانسي ما يدبلتني شو بيستوتا يرماتوتا ورين دانسي ما يرتي ماتن جل قب انسان قبتني ستيجي براتين صدركا براتين ستاندردي موسيقى اورمول كاستاني تكن دفتن يرو سنس يرو متا سادن ده اجريتين امانا يرو سنه اديسوني مو كميتي ادتا كميتي نو بريفس لا يرو سنه كان كي اجا ايما بودا يتشادا وغا فور بودا بك بركو ملما تشاد اكبيه كنوا بكو ملما سغل تمي سغل لتفكاتيا بعد يا بيكو غوتو سا اوجني فيتنيت اتشكي سا سير بوتم مراس فيلا تمانيت غرا كليب تديو كم يرو سا كليبين اكهارات او كان جلقبي لا انجيتشا مالي لا غرو لانجيتشا نميدو نغافتا اغمات نغافتو غرو ميسنجر فني نميدت نغافتا لانجيتشا قيطيتشا دم قيطيتشا دا لانجيتشا لانجيتشا قيطيتشا ان دفو لانجيتشا يدمي اچرامي قوبا بدين دي موتري تيرچا يچال جاللتي غبلامين لو تعمل كراتو كنت غاري متي تشاج كراف قطا متي يا كناف غا كتشاج جرا سيربنا قطا يتشال لانغيتشا اها انو فلانغيتشا انو فلانغيتشا اوكي كوبا بدين ديمو تريتشا انو فلانغيتشا جرا كوبا بدين ديمو تريتشا انو فلانغيتشا سو والقطا انو فني يا كاسيتشا اتيا جالالي تو تنرافا غوجرتو ولفينا جالالي تيتيف وفتينا غرغاتو جدانتي جيتشو ما واسا كينك سجرو ايوان ورمي فا لانجيتشا لانجيتشا ورمي فا ايي ورمي فا ورمي فا مي جيتشا تو كو افاني دوك فول اغريمنت جدا ايي دانو ام لانجيتشا كفا كينيا تراكاس ني ملي دفي انجرا لانجيتشا انجرا اونين اونين كاتين انجرا سندرا مو هواس ني كان برات انجرا ديفيد هواسا مال تري روسان تكنيت يادتو روسان او باي باي يوغا دوبچو باي باي سيغمچي سا حاملين كي اكچال اكدبلو سيغودا هومورك يغدا سي كينا غرفون دراستي مو مالينو تشچو قبا كجت سيغودا خلاف باي وانا كنتريرا كنا يرغنو كنا دوبيسو انا حاملي غدا دا مچرا كنان توكلتو ما روموكيا هاي حاجه سي اسي مو انغ دينا كانت ولو دكتور كرباج ارتست طلاهون مغسسه عشان يا ما تبي الرديبين حجت جرتا يا سلامك يا غني سلامك سلامك يا غني سلامك هركفو ديا ديتو سلامتا دوبين تمي ما دوبين مجيو مغالا يجكو كبي غركو كبي نراسا gandan dagaye disinan jannat itanise ya dena kamna salamaka ya ganne salamaka salamaka ya ganne salamaka arkafune ya immet salamata ushururu ya tame shuru ururu ushururu ya ganne shuru ururu ushururu ya de shururu وشرورو دابت مال وليهرو سلامك يا غني سلامك سلامك يا غني سلامك اركفونا يا ديتو سلامت قالتوا وا ادو ادو سيغلاتي فد قالتوا ميت لي ارغسي مو وجي دكتور كبجا طلعون جسسرا عشان يا ما تبي
جيم فاديم تاني ورا بدنا نتفكات كليبي كنارة تكرارو مسارا باج فارس ما فكات يا أنا ما يدو تكس نانجل أجرو أشيبي أسمت يا دو وترزيم يا رومي أسكي ساتا كرسيستا بريلا اللي فكاتي موديل أشرتي فدم كان كاك أجايب مصر بتفسا إشير مامي إشير ما فكيس نيتي سنيف تاني والكسيسو يادي تنيش شيتو وفنان شيتو متاشيس وارغيتي نجو بليلي فكيسينيت كليبي سنارو جان غارو كبرابا مي اسو فين فيني كيس نمني هود جمنا انت تشاجرا اسومت بك اولدي كانتا منو تدري بربانيت اكيتو جاني تري دكتور اكبجا طلاون غساسو جيني وليت دياتني قرا ولينو جوچ ولينو بچو قبل تري مو كسمت وادي كسيفت يا أديرو جن باهي ولتي أنا يرونا تجروس بالبلان ناسوفنا أديرون وعاد بتشوف نتقع أديرو سلجنو في رين إسرع سيربا كوفاميتي أكتي سيربانو كوفاميتي حالا عمل اللي واحد بسرع برين برشو كمان وعاد بتشوف إلمنامات إلمنامات وندك بجوج داكما تك أقول دانجلو waa dhiirooni dubbatteen bitu garaachin ture yeroonni boqote ichaada waro waa gochuun dandeenyu dumtu garas madeemna hojii isaanii immoo akkanatti nu waliin jiraata hojii isaa sila jiruuf nama jiraatu isaan alatti doktora kabajaa artist alii birraarraa jalqabee weellistoota hiriyoota kee kanneen biroo qabsaa mirga dhala namaa caaluu hundeessaa waliin ta'uudhaan bara barkumee keessammoo oromiyaa guutuu carraa koonsertii ittiin naanna'aa turtanitu jira yeroo san akka nu yaadachiistu barbaada yeroon sun sagantaa guddaa ture biyyoota hedduurra naannofne akka hojjannu ture yoo weellistoota heddu ture qamar jira ture aceen jira ture Aminu Hussein jira ture ani jira ka gechun jira kan beeksisanummo waltajji kan gaggeessu awwal Usman ture biyyoota 11 akka naannoof nu sagantaa guddaatu qophaa'e ture yeroo sana godiraa oromiyaa godiraa adda addaa qamariif riift baali qopheesse yeroo sana amma guyyaa lama jimmaarraa jalqabame جمارة غافة ساتر ديش جادا استيرو مين غوتيت نمني تراكر تايت لالا توري باية سغنطا نمغم مچيسو سغنطا بريدة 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 توري وغا ميك اتوري چاو داك وغا كور اندوري چادا وغا كور اتوكو لما در بيرا نمني سيلان كوفنيف وغا لغويا لمفا اكو جتا متأي غويا لمفا غويا اچمت biyyoota 11 ture sagantaan suni akka kana yaadachiisteen biyyoota amma hojjanne guyyaa lammaffaa hojjanneetu oomenni isin waliin ture saa taafaa hodhaan yeroo sana miidiyaa adda addaa ture yaa kanaaf ati naafanne guyyaa lammaffaa sanbata guddaa hojjanne akkasuma ture namni gara jimmaa gara naqqamteetti deemna ani gabbiinaan ture haceef amiin awwal duubarra turanii ganamarra wixatarra kaaneetuma deemnu laga dhisaanatti ufkaata isa ceenet konkolaataan keenya yeroo sadii gargale ani gabbiinaan ture omaan taane dugda kiyyaf aan arkuma ture aceelaas bira cabee awwal Usmaan harkasaa cabee aminis omaan taane shufeerris omaan taane garuu ani yeroo sana naannoon ture rabbi guddaadha garuu achi keessaan waasee sagantaan sun achuma irratti kaansel ta'e malee sagantaa guddaa ture naa sagantaa bareeda ture sagantaan akkasii nu barbaachisa dirqama achuma keessatti akkaatis maqaanaadha jirtu anis akkan odeeffadhe artistoota angafoota irraa jalqabee warreen immoo yeroo keessanitti dhufan hiriyoota kee dabalate hedduu taataniiti kan waliin koonsartii san naanna'aa turtan guutuu oromiyaa keessa tokkummaa artistoota oromoo yeroo san ture waliin akkamitti akka hojjechaa turtan isarratti odoo xiqqoo waliin haasofne yeroo sana hundumtuu artistiin walitti dhufeenya guddaa qabaa wal gaafannaa walii yaafannaa sirba tokkonnaa hojjetamu tokko sunaa Adnaan Mahammad jira hiraakiyya ijoollee haacee wajjiniis wal argina kan biraa ijoollee adda addaa wajjini walumaan wal argina walitti dhufneet teenyeet sirba tokkonnaa hojjetamu kana kana jedhee yaada walirraa fudhanneet
jennaama konsertiin sunim akkasii kan jalqabaati jechuu danda'ama. Ummata keenyaaf kanaa muuziqaan konsertiin akkanaa hin hojjetamne jechuu danda'ama. Weellistoon amma jirru waan akkanaarra proposal bareeda qophaa'ee itti hojjetamee ummata keenya sagantaa guddaa sadarkaa isaa kan eeggate kan nu boonsu aartiin naa guddatu ilaalchi ummataas waan hundumtaa walumaan gaariidha. Walitti dhufeenya keenya, tokkummaa keenya, nagaa keenya waan hundumaa ibsa. Kanaaf aartiin hundumaafu akka biyya keenya qofaa miti. Akka addunyaatti aartii jechuun jijjiirama hedduu fiduu danda'a. Kanaaf ummata keenya bashannansiisuu qabna. Imala kee hanga ammaa kana keessatti qaamoleen galateeffachuu barbaaddu jiraate carraa siif laadha. Yaani ergaan dabarsuu barbaaddu soo jiraate carraa siif kenna. Ani egaa karaa muuziqaatiin nooleen ta'anii akkasiin gahuu namoota nagaadhaan maatii kiyyarraa kaasee, hiriyoota kiyyarraa kaasee hunda ummata kiyya waliin hundumaa hedduun galateeffadha. Kana jedhee hundumaa dubbadhee yaamee hin danda'u. Kanaaf hundumaan walumaan galatoomaa ulfaadha. Rabbi isin haa kabaju. Ani immoo caala waan gaarii fideen dhufaa. Walumaan immoo laanna isaan hojjechaa kan jiru walumaan dhageenya Rabbi jedhe. Tolee ulfaadhu. Akka biyyaa reefu gara biyyaa akka dhufteen gama OBN dhuftee daawwattoota keenya waliin turtii kana fakkaatu akka taasisuuf nuuf eeyyamte. Hedduu kabaja guddaan siif qaba. Baay'ee si dinqisiifadha. Carraa kanaan sitti immoo barbaada. Har'a immoo qaamaa wal arginee akkanatti yaadota wal jijjiiru kennaaf muuziqaawwan hojiiwwan keerratti yaadota muraas yeroo keenya faana kaasuuf waan carraa argadheef hedduu gammadeera. Baay'ee si galateeffadha. Onneen kaatee weellisne shubbisne. Anis hedduun isin galateeffadha. Sagantaa keessanirraa na kabajjanii na yaadattanii sila na affeertaniif hedduu galatoomaa ulfaadha. Daawwattoota keenya kan daawwachaa turtan sagantaa waamaraatiin keessummaa addaa weellisaa Addisuu Furgaasaa muuxannoo hojii muuziqaa isaa keessaa muraasa isaa isin biraan geenye turtii kana fakkaatu isa waliin taasisne daawwachaa waan turtaniif hedduu isin galateeffanna. Reefu gara biyyaa akka dhufeen istiidiyoo keenya dhufee turtii kana fakkaatu nu faana taasise irra deebiidhaan si galateeffanna. Qiddisti Balayinaa sagantaa kana qopheessee isin biraan gahaan ture. Tarrafa Gurmeessaa immoo daayirektara keenyaa Efireem Mokonnin akkasumas Daani'eel Gurmeessaa gama ogummaa kaameraatiin ogeeyyii teeknikaa istiidiyoo hunda waliin ta'uudhaan nu waliin turanii jiru. Sagantaa waamaraa torbaanitti aanu dhimmoota biroo haarawa akka ta'an keessummaa adda ta'e kabiraa isiniif qabatee dhiyaata. Hagasiifuu torbaan nagaa torbaan milkii hunda keenyaaf haa ta'u nagaan nuuf tura.